Kiristaana tokkorraa qabxiiwwan garagaraatu eegama. Kiristaanummaan akka waan salphaatti kan ittiin jiraannu miti. Kiristaanummaan kan gatiin itti kaffalamedha. Akkasumas immoo yeroo keessa jiraannus kan gatii itti kaffaluu qabnudha jechaadha. Yoo xiqqaate kiristaanummaa keessatti qabxiilee ijoo ta'an 10 guuttachuu qabna jechaadha. Namni tokko kiristaana ta'ee yeroo jiraatutti qabxiilee yoo xiqqaate 10 guuttachuu qaba. Tokkoffaadha. Kiristaanni tokko namni ani kiristaana ofiin jedhu tokko amantii qabaachuu qaba. Tokkoffaa maal qabaachuu qaba? Amantii qabaachuu qaba. Sirriitti hubadhaa. Yoo amantii qabaatan malee Waaqayyo gammachiisuun hin danda'amu. Amantiidhaan alatti Waaqayyo gammachiisuun hin danda'amu. Amantiin amanuu fi amanamuu of keessatti qaba. Waaqayyoodhaaf amanamuu qabna. Waaqayyo immoo amanuu qabna jechaadha. Kanaafuu kiristaanni tokko amantii qabaachuu qaba. Lammaffaadha. Kiristaanni tokko wanta guuttachuu qabu keessaa inni lammaffaan immoo amantii isaa beekuu qaba. Waa'ee amantii isaa sirriitti beekuu qaba. Warra isa gaafataniif deebii kennuudhaaf, warra hubannoo hin qabne hubannoo qabsiisuudhaaf, warra gantummaadhaan deddeebi'aniif immoo deebii kennuudhaaf. Kanaafuu maaltu barbaachisa? Kiristaana tokko amantii isaa sirriitti beekuu, amantii isaa hundeerraa beekuu qaba jechuudha. Inni sadaffaan kiristaana tokkoof wanti barbaachisu beekumsi inni waa'ee amantii isaa irratti qabu sun immoo hubannoodhaan ta'uu qaba jechaadha. Beekumsa isaa irratti hubannoo qabaachuu qaba. Hubannoo kan qabu ta'uu qaba. Hubannoo jechuun kun maal jechuudha? Akka afaan Ingiliffaatiin awareness jennu sana jechaadha. Odeeffannoo qabaachuu qaba. Ibsa gaarii qabaachuu qaba. Dandeettii gaarii qabaachuu qaba. Muuxannoo qabaachuu qaba. Waa'ee maalii irratti? Waa'ee amantii isaa irratti jechaadha. Kiristaanni tokko sadarkaa arfaffaadhaan wanti inni qabaachuu qabu maalinni? Hubannoon isaatti kan amanu ta'uu qaba. Kan irratti shakkii qabaatu miti. Hubannoon inni qabaachuu qabu suni ta'innaa laata kan jedhamu miti. Ni ta'a jedhee amantiidhaan kan mirkaneeffate ta'uu qaba jechaadha. Amantii jechuun iyyuu waan tokko irratti mamii malee fudhachuu, mirkaneeffachuu jechuudha waan ta'eef. Kanaaf iyyuu kiristaanni tokko hubannoo isaa irratti iyyuu amantaa qabaachuu qaba jechaadha. Amanuu qaba. Hubannoon isaa kan inni itti amanu ta'uu qaba jechaadha. Shanaffaadha. Kiristaanni tokko guuttachuu kan qabu keessaa inni shanaffaan immoo maalidha? Amantii isaa irratti amantii isaa hojii gaarii, naamusa gaarii waliin kan adeemsisu ta'uu qaba jechaadha. Amantii isaa hojii gaarii yookiin naamusa gaarii waliin kan wal bira qabee deemu ta'uu qaba. Amantiin hojii waliin kan jiraatu. Hojii gaariin, naamusni gaariin immoo amantii waliini. Hojii gaariinii fi amantiin fuula lamaan saantiba tokkooti. Kanaafiyyuu kana hubachuu danda'uu qabna jechaadha. Namni tokko ani amantiin qaba yoo jedhee fi hojii gaarii yoo hojjenne, gochaa gaarii yoo hin qabaanne, naamusa gaarii yoo hin qabaanne, namni suni amantiin isaa du'aadha jechuudha. Akkasumas immoo namni tokko otoo amantii hin qabaatin hojii gaariin hojjedha yoo jedhes immoo inni sunis immoo sobaa jechaadha. Kanaafiyyuu hojii gaariinii fi amantiin akka wal bira deemu, akka wal bira qabnee jiraachuu qabnu hubachuu, beekuun barbaachisaadha jechaadha. Kanaafiyyuu inni ja'affaan immoo hojii keenya keessatti tokkummaa yookiin gamtaa qabaachuu qabna jechaadha. Hojii keessatti maal qabaachuu qabna? Gamtaa yookiin tokkummaa qabaachuu qabna. Dhuunfaadhaan kan sochoonu osoo hin taane gamtaadhaan hojjechuu qabna jechaadha. Gurmiidhaan jiraachuu qabna. Jaalalaan, tokkummaadhaan, waliigalteedhaan jiraachuun barbaachisaadha jechaadha. Gama birootiin gamtaa keessatti immoo maal qabaachuu qabna? Kaayyoo qabaachuu qabna. Gamtaan kaayyoo hin qabne kan fashalaa'edha, kan du'eedha jechaadha. Gamtaan yeroo gurmaa'u, tokkummaan yeroo gurmaa'u kaayyoo garaagaraa irraa maddee gurmaa'uu danda'a. Siyaasaaf kan gurmaa'an ni jiru. Shira hojjechuudhaaf kan gurmaa'an ni jiru. Kiristaanni tokko garuu kaayyoon isaa maalinni? Mootummaa Waaqayyoo dhaaluudha. Kanaafiyyuu kaayyoo keenya irratti, gamtaa keenya keessatti maal qabaachuu qabna? Kaayyoo qabaachuu qabna. Namni kaayyoo malee deemu hin jiru. Namni kaayyoo malee deemu garuu karaa fagoo deemuu hin danda'u jechuudha. Karaa tafa jechuudha. Kanaafiyyuu gamtaan keenyayyuu, gurmiin keenyayyuu, waldaan keenyayyuu, tokkummaan keenyayyuu maal qabaachuu qaba? Kaayyoo qabaachuu qaba jechaadha. 8ffaa kaayyoo keenya keessatti immoo maal qabaachuu qabna? Abdii qabaachuu qabna. Abdii kutachuun barbaachisaa miti jechuudha. Yoo abdii qabaannee bakka yaadne ni geenya. Kiristaanni abdii hin kutatu. In shakkinaa. Kiristaanni maal hin kutatu? Abdii hin kutatu. Kanaafiyyuu abdii qabaachuu qabna.
Saglaffaadha abdii keenya irratti immoo tokkummaa qabaachuu qabna jechaadha. Abdiin keenya kan galmaan gahachuu qabnu tokkummaadhaan malee dhuunfaadhaan akka hin taane itti amanuu qabna jechaadha. Tarii abdii kutachuun nurraan eegamu. Tokkummaan keenya, waldaan keenya, manni kiristaanaa keenya babal'achuu kan dandeessu nuti tokkummaadhaan gurmoofne waliin taane yoo hojjennedha. Tajaajilli waaqayyoodhaaf dhiyeessinu sunis immoo tokkummaadhaan ta'uu qaba jechaadha. Akkasumas immoo kadhannaan nuti dhiyeessinullee tokkummaadhaan ta'uu akka qabu kanarraa hubanna jechaadha. Kan tokkummaa namaaf kennu immoo eenyudha? Hafuura qulqulluudha. Waaqayyo nama tokkoomsa, kan nu waloomsu. Amantumti keenya illee tawaahidoo jenna. Kanaafiyyuu tawaahidoo jechuun waloom tokko ta'uu jechuudha. Adda diigamuu, adda caccabuu jechuu miti. Kanaafiyyuu isa kana keessatti hubannoo barbaachisaa ta'e keessaa inni tokko kiristaanni tokko wantoota kurnan kana